san goduu nurra jira. Jajjabaadhaanis ninjaa haa jajjabaannu. Kasii ni dabarti wanni cuftinu. Jajjabaannee fuula dura deemuun nurra jira. Akkasiin jee bira dabra. Jajjabaadhaa. Karaa biraatiin akkami fayyaan waa'ee fayyarraayis hoggaaniin ol ba'e hogguu takka takka waa'ee fayyarraa dudubbataatiin ture. Zabana kana isinirraa hin dhabame. Dhiifama gaa haaluma tokko tokko naan mijaawinii sanumaafiin ol bahuu dhabe. Yeroon silaa yeroo ol bahanii waan takka takka walii namaaf himanii waliif dhaamnu turte. Yeroo ammallee akkasuma dhukkubni COVID-19 kuni hin dhaabbanne ammallee faca'aatuma jira. Haga dandeenyutti iftiisuudhaaf eeggannoo irraanfatuun nurra hin jiru. Hogguu takka takka hoggaa wanni takka dhufte wanni jabduun takka dhufte taanni irraanfannaa haaluma ilma namaati. Fayyaa keenyaas eeguun barbaachisaadha. Amma yeroo ammaa kana wanni cimaan nuti godhuu qabnu gartee namni kun irra guddaanis dalagaa deebi'aa jira. Tattaafataa jiran jechuudha. Biitii addunyaarra jirtu cuftinuu haga normal lifeitti akka duraanitti illee tahuu baatu tattaafataa jiran gartee bakka duraanitti deebi'uuf jiruu nagaa akkuma duraanitti oofuudhaaf saniif tattaafataa jiran jechuudha biyyooleen. Haa ta'u ammoo rekomendeeshina tokko tokko jala deemuun barbaachisaadha. Waan akka gartee maaskii uffatuufaa, haguuggii fuulaatii fi funyaanii uffachuun suni hedduu barbaachisaadha. Bakka hiriiraa haa ta'uu, bakka walgeettii haa ta'uu, bakkuma namni itti walitti qabameehu, bakka irraa waa bitatan haa ta'uu, haguuggiin fuulaa fi funyaanii suni barbaachisaadha. Haga tokko hamma tokko ni gargaarti. Keessaahuu mana keessa hoggaa ol seenan bakka gartee qilleensi akka gaariitti sarkuleet hin goone mana keessa haa ta'uu bakka namni hedduu walitti qabamee jiru chaansiin gartee namni nama dhiyaatu yoo dhukkuba saniin namni qabame jiraate qilleensa keessa diroopileetiin yookiin vaayirasa qabdu kuni qilleensa keessa yoo faca'e yoo dhiheenyaan namni tokko toora san jiraate walirraa fuudhuu danda'anii jechuudha. Sani xiqqeessa. Maaskiin carraa sani xiqqeessa. Hamma tokko dhukkaamseeti hambisaa jechuudha. Akka hin facaane godha. Akka qilleensa keessa hin facaane godha. Guutuutti illee hambisuu baatu hamma tokko ni qaba jechuudha. Namni kunis akkasirraan fuunee atis akka nama kaanitti hin dabarsine sanirratti hamma tokko ni gargaara. So saniifuu yoo wanni hamma tokko haga tokko gargaaru itti gargaaramuu barbaachisaa jechuudha. Xiqqashollee taatu. Maaliifi parsentuma haga tokko yoo carraa namarraa xiqqeesse carraa dhukkubni kun nama dabruu xiqqeesse maaskii kana uffachuun dirqama barbaachisaadha. Kanaafuu keessaahuu akkuma reefu jedhetti mana keessa bakka namni itti heddummaate bakka qilleensi akka gaariitti sarkuleet hin goone fi bakka namni itti hedduu walitti qabamee bakka akkasiisan fees maaskii uffachuun yookiin haguuggii kana uffachuun bu'aa qaba. Kanaafuu san irratti haa yaannu. Keessaahuu yeroo hiriira namni keenya ala bahee sagalee isaa dhageessisuu jiru kana maaskii san uffachuun bu'aa qaba jeetiin yaada. Saniifuu sanitti yaaduun nurra jira. Wanni biraa maal goona? Maal godhuu qabna? Fayyaa keenya guutumaa guututtuu
yoo dalagattis deebinee ala bahuun keenyaas hin oolamne maal godhuun nurra jira? Fayyaa keenya akkamitti tajaajilla? Waan takka waan hin gartee ammaan dura irraa dubbachuu turellee osuma koronaa vaayirasiin kunuu hin dhufin haala fayyaa teenya tana haala itti eenyu naachuraal weeyii gartee karaa uumamaatiin qaama rabbiin nuu kenne kana qaama rabbiin fayyaa godhee nuu kenne kana haga dandeenyu fayyaa teenya tana gara uumamaatiin naachuraal weeyitti eeguun nurra jira. Kana hoggaan jiru exercise godhuudhaan amalootii tokko agartee dhukkubootii adda addaatiin nama saaxilu ofirraa xiqqeessuudhaan yookiin ofirraa dhiisuun fakkeenyaaf sigaaraa dhuguu haa ta'u waan san fakkaatu ofirraa dhiisuun exercise godhuudhaan hirriba gahaa argachuu vaayitaaminoota qaama namaa barbaachisan ka qaama namaa jaaran ka qaama immuun siistemii yookiin hoo dhukkuba dhoorkaa qaama keenyaa jabeessan sanirratti sanitti yaaduu nurra jira jechuudha. Keessaahu yeroo ammaa kana namuu haga tokko dhokatee mana taa'ee kana booda namuu gabbahaa yookiin dalaga deebi'aa yookiin waan mana taa'anii haga yoo mana taa'an garuu qaama keenya kana akkami qopheessina? Qaama keenya kana akkami qopheessuun nurra jira? Maal godhuufi nurra jira qaama keenya kana qopheessuudhaaf? Fakkeenyaaf namni qaamni isaa immuun siistemiin isaa jabaa tahe yoo dhukkubnummaan fedheehu nama qabe carraan dhukkuba san irra aanuu guddaadha. Tanaafuu akkaataa itti immuun siistemii keenya jabeessinu akkaataa itti fayyaa teenya cimsinu fayyaa teenya eeggannu beekuun nurra jira. Yeroo biraatiifuu dhukkubuma biraatiifuu maaliif yeroo ammaa kana sababuma gartee stress adda addaa koronaa vaayirasii kanarraa ka'ee dhiphuu sammuu kanarraa ka'ee waan adda addaatu wanni fayyaa namaatiif bu'aa hin qabne ol ka'a jechuu yeroo ammaa kana. Tanaafuu akkaataa itti san cufaahu irra aannu beekuun nurra jira. San ifirraa xiqqeessuu nurra jira. Vaayitaaminoota gosa tokko ni jiran ka immuun siistemii namaa ni jabeessan ja'amee gartee qorannoodhaan itti dhaqqaban qorannoon adda addaa irra godhamtee itti dhaqqaban ni jiran. Vaayitaaminoota san qaama keenya yoo kennine bu'aa qaba. Qaamni keenya vaayitaaminoota san yoo argate bu'aa qabaa jechuudha. Vaayitaaminoota san ammaan durallee irraa dudubbataatiin ture yeroo takka hoggaaniin ol bahee akka kaaroopiraaktaratti nuti harkaan yaaluudha. Ispaayinii duwida namaa kana irra guddaa wanni nuti irratti fokas goonu ispaayinii duwida namaa kana jechuun lafee duwidaa kanaa fi ispaayinaal koordiin kuni narviin achirraa bahu kuni gartee tajaajila isaa kennuu qaba. 100% osoo rakkoo takkallee hin qabaanne haga dandeenyutti sanirratti lafee duwidaa tana qaceelchuudhaan bakkarraa sossootee yoo jiraatte bakkarra deebisuudhaan wanni qaqqabame yoo jiraate laaffisuudhaan dhiigni akka yaa'u godhuudha jechuudha. Aayidiyaan wanni nuti gartee bu'aan nuti kaaroopiraaktarra sani jechuun wanni guddaan kan nuti irratti fokus goonu. So ispaayinaal koordii fi lafee duwidaa fi qaama dhukkubbii harkaa fi miila mataa morma kana jechuudha wanni nuti irratti fokus goonu. Eega san goone wanni biraa kan nuti gartee yaala kana eega kennineef akka wanni cuftinuu qaamni namaa tokko dafee fayyu fasiliteet godhuudhaaf yookiin ariifachiisuuf yookiin gargaaruudhaaf wanni nuti goonu vaayitaaminoota rakamandi goonaa jechuudha. Vaayitaaminoota adda addaa gartee bu'aa kanarratti bu'aa qaban. Kanaafuu yeroo ammaa kana hoo
san waan takka irraa dubbatu barbaachisaa jechuudha. Mee san irraa hin dubbadha. Naa dhiyaadha. Bireeka xiqqaa tokko booda. So deebi'ee wanni jiru vaayitaaminoota tokko kan gartee irraa dubbannu hedduu bu'aa qabu je'eetiin kaniin ani itti amanu vaayitaaminoota haga tokkoon irraa dubbatuu barbaada. Vaayitaamin C keessaa yeroo ammaa kana vaayitaaminoota immuun siistemii qaama namaa kana buust godhan yookiin hoo ol kaasan yookiin gargaaran jedhamanii kan amanamu yookiin hoo beekaman tokko yookiin hoo qaamni namaa dhukkubni yoo nama dhufee dhukkuba san faayit godhuudhaaf ni gargaarama jejjaanii kan vaayitaaminoota gartee beekaman tokko irraa dubbachuun barbaachisaadha. Yoo beeynellee irrumaa wal yaadachiisuma maaliif ni irraanfanna numa cufa including me ni irraanfanna yoo numa diifafni wahii nu qabeehu utaalloo wahii nu qabeehu yaadannee hoguu takka fudhannu sanin fudhanne inni yeroo yerootti gartee yaadannee fudhatu nurra jira jechuudha. Tanaafuu vaayitaamin C if biraa hin dhabina. Vaayitaamin C jechuun kanuma burtukaana tuuttoo kuduraa adda addaa irraa argatan paappaayyaa yoo nyaatan irraa argatan kuduraan guddinaan vaayitaamin C ni qaba. Vaayitaamin C yoo kuduraa nyaatan irrinni vaayitaamin C namatti hin dhufu. Garuu yeroo ammaa kana vaayitaamin C kana yoo xiqqishoo wayyeessanii fudhatan irra bu'aa qaba. Bu'aan isaa caala jechuudha. Vaayitaamin C kuni yoo wayyeessitee fudhattellee summaa'uu sadarkaa summaawee nama goddoo san hin dhaqu. Vaayitaaminoonni kuni kan bishaan keessa baqanii fi kan zayita yookiin dhadhaa keessa baqanii jira. Vaayitaaminoonni bishaan keessa baqan akka vaayitaamin C kuni sadarkaa gartee xiqqishoo saayinsii keessa deemellee isinii himuuf osoo hin taane xiqqishoo meeshin godhuun barbaachisaadha. Vaayitaamin C kana bishaan keessa waan baquuf jecha hoggaan namni fudhatee fincaanumaa wajji bahaa jechuudha yookiin hurkumaa wajji baha. Qaama keessan turu. Qaamni itti gargaarame istooreejii hin qabu bakka gartee itti istoor godhu qaama keessaa hin qabu. Vaayitaamin C, vaayitaamin B waan akkasiisan ni baasaa jechuudha. Nyaatuun nurra jira. Everyday fudhatuun nurra jira. Guyyaa cufa fudhatuun nurra jira yookiin irri naannoo dhufa. Kun vaayitaaminoonni zayita fa'aa keessatti baqan kan jedhamee beekamu akka vaayitaamin D, vaayitaamin A, vaayitaamin K kuni yoo ifitti heddummeessan qaama namaa kana keessatti waan istoor ta'aniif jecha sadarkaa nama summaa'u san ni gaha. So isaan doozuma san jala deemanii yoo fudhatan barbaachisaa doozii isaa laalee doozuma san fudhatudha. Fakkeenyaaf vaayitaamin D yoo namni tokko 4,000 ol international unit jedhaniin 4,000 ol yoo ol dabarsan nama summaa'u mala. Saniifuu doozii recommended doozii sanii laalanii sanuma fudhachuu barbaachisaa jechuudha. Vaayitaamin D, vaayitaamin A, vaayitaamin K jara kana. Jarri ammoo vaayitaamin C kana yoo xiqqishoo wayyeessanii fudhatanuu keessaa huyyoo wanni akka diifafaa kun vaayirasni amma jiru huyyoo nama qabe bu'aa qabaahu immuun siistemii qaama namaa kana ol kaasa. Saniifuu yeroo ammaa kana vaayitaamin C manaa dhabuun gaarii miti. Vaayitaamin C taabileeta isaa yoo ta'es yoo everyday burtukaanaa fi waan akka xuuxxoo fi salaxaa paappaayyaa furuutii adda addaa yoo argachuu baataniis vaayitaamin C kana yoo yaadannee gahaa nyaatuu baannee vaayitaamin C kana yoo fudhatan bu'aa qaba yeroo ammaa kana. Immuun siistemii qaama nama keenyaa kana jabeessuudhaaf jechuudha hedduu bu'aa qaba vaayitaamin C. Kanaafuu vaayitaamin C qorannoon takka irra godhamtees ni jirti. Keessaa waan akka diifafaatii fi vaayirasa adda addaa yoo infekshinii nama dhufe nama gargaara akka gartee qaamni namaa qabsatu yeroo xiqqeessaa jira. Koronaa vaayirasii kanatti irratti illee ilaalanii jiran vaayitaamin C bu'aa akka qabu ilaalamee jira argamee jira jechuudha.
Kanaafuu jara keenya vaayitaamin C argachuun nama dhibu vaayitaamin C mana keessaa hin dhabina. Wal yaadachiisumaaf vaayitaamin D ammas barbaachisaan cimaan vaayitaaminni barbaadamu vaayitaamin D dha. Vaayitaamin D kun yoo aduu keessa gabbahan vaayitaamina ifa aduurraa argatan jechuudha. Qaamni keenya keessaahuu qaamni nama gurraachaa vaayitaamin D kana hedduu barbaada yookiin hoo gahaa hin argannu. Keessaahuu namni mana keessa turu namni hojiidhaaf mana keessa yeroo hedduu turru kuni ammaas yoo ala gabbaanees yeroo wintaraa kana fa'aa vaayitaamin D kana aduun akka gaariitti waan aduu qabbana waan ta'eef jecha baatii jahan wintaraa san carraan vaayitaamin D irni nama dhufuu guddaadha. Vaayitaamin D kanaafuu namni halluu gurraacha qabu hidda dhaloota Afrikaa qabnu eeggatuun nurra jira. Koronaa vaayirasiin kun nama gurraachatti cimaa jira. Akkas jedhanii yeroo wahii irrina qabnaa hajoos bakka saniif gaafachuun gaariidha. Maaliif qorannoon adda addaa akkuma jennutti akkuma qorannoon adda addaa kan hin dubbise tokko namni irrina vaayitaamin D qabu koronaa vaayirasii yoo qabe itti cimaa. Hajoo takka qorannoo wahii tokko dubbiseen ture. Maxxansalleen ture Feesbuukii kanarratti gaa warri qoratu kuni 100% sure ta'uu hin danda'an oguu takka open godhanii dhiisan gartee qorannoon biraa irra godhamuu qabdii jedhanii ta'uu jaan. Kanaafuu jara keenya vaayitaamin D kun waa hedduudhaaf bu'aa qaba. Koronaa vaayirasiif dawaadha jechuullee afaan guutanii dubbatu maanuu sirriidhaa miti waan tokko waan hoggaa meedikaal termitti gartee qorannoon tun akkana jettii eegas booda abbaatutti guuttataa jechuudha. Abbaatu waan godhu abbaatu beeka waan fudhatu abbaatu beekaa jechuudha. Vaayitaaminni kun yoo bu'aa qabaateef akkasii vaayitaaminni kana fudhadhaa vaayitaaminni kun isin fayyisaa sanii miti sun abbicharra jira san akkas godhuun gaarii miti. Saniifuu vaayitaamin D kun bu'aan isaa cimaadha. Lafee fi foonii kana cufaafuu bu'aa qaba. Foon qaama namaa lafee qaama namaa waa hedduudha. Waa hedduudhaaf bu'aa qaba. Yoo irrinni vaayitaamin D suni dhukkuba adda addaatiif nama saaxila. Haja'uus gartee ni jira qorannoon. Kanaafuu vaayitaamin D kanarratti yaaduu nurra jira. Vaayitaamin D bu'aan isaa guddaadha. So vaayitaamin D ifa aduutti yoo gabbahan. Ifni aduu keessaahuu nama halluu gurraachaa xiqqoo keessa turuu qaba. Aduu keessa turuu qaba. Miilaan deddeemuun nurra jira. Vaayitaamin D kana irra yaaduu nurra jira jechuudha. Vaayitaamin D nyaatarraayis argachuu ni danda'an. Keessaahuu yeroo wintara baatii jahan qabbanaa san yeroo aduun hin jirre san nyaata yaadannee nyaata vaayitaamin D qabu nyaatuu nurra jira jechuudha. Vaayitaamin D kuni fish gartee qurxummii irraa halluun irraa argachuu ni danda'an. Mushrooms hangudawa killee akkasumatti aannan fi seeriyaalii waliin makanii tolchanii jira. Ciree ganama nyaatan sana aannan itti naqanii nyaatan kun cufarraa vaayitaamin D argachuu ni danda'anii jechuudha. Vaayitaamin D kana itti yaaduun nurra jira. Bu'aan isaa cimaadha. Akkasuma vaayitaamin A illee bu'aan isaa cimaadha. Ammaas vaayitaamin A kuni seelii qaama namaatii fi gartee mukas membireenii qaama namaa kana afaan irraa kaasi haga sombatti funyaan irraa kaasi hanga sombatti isa kana akka waan maraguu godhaa jaa akka gartee seeliin gadi hin seenne dafee penetrating goone sanii jabeessaa sini jaan antioxidant ammaas gartee antioxidant jechuun waan akka kaanser farraa waan nama dhorkaati qabaa jechuudha. Dawaan kaanser seeliin akka daamee ta'e karaa kaanser hin jijjiiramne fa'aa seelii san protect godhaa jechuudha. Oxidizing agent sanii qaama keessaa neutralize godha. So vaayitaamin A kunis bu'aan isaa cimaadha. Vaayitaamin A maal farraa argama? Leafy greens warra ja'aniin gartee warra akka mushrooms maali spinach waan akka raafuu waan sanirraa argamaa jechuudha. Ammaas kuduraa diddiimaa akka bifa gartee kaaroot faa qabu paappaayyaa faa qabu waan akkasii sanfarraa argachuu ni danda'anii. Tiruu faas yoo nyaatan gaarii tiruu
tiruu gartee foon xaliila orgaanik haa ta'e foon akka biyya keenyaa tokko kan jiraami haa re'ee muka qofa nyaatu takka fa'aa jira. Eeggasuu nurra jira jechuudha xiqqishoo yoo tiruu tana waggaa nyaannu maaliif tiruun tuni bakka qaama keessaa bakka qaamni itti detoxify godhu jechuudha. Horii haa ta'u ilma namaa haa ta'u tiruun tajaajillisanii yoo ammas deebi'ee raammoon falleen tiruufaa keessatti argamte yoo dheedhiifaa akka aadaa teenyaa dheedhiifaa nyaanne san rakkoon sun nama dhufuu ni malaafin siniin jaa yoo bilcheessanii nyaatan bareedaadha ammoo. Vaayitaamin A fi vaayitaamin D sun faan tiruu keessaayis argamuu ni malan. Maaliif tiruun akkuma reefu jeetti qaamni namaa kuni stoor godha. Vaayitaaminoota tokko ol kaayyata jechuudha. Itti gargaarameeti hafe ol kaayyata yeroo biraatiif. Kanaafuu vaayitaamin A fi vaayitaamin D faan ka tiruu faa keessatti stoor tahanii stoor yookiin ol kaayamu yoo tiruu nyaatan achi keessaa argamaa jechuudha. Karaa biraatiin ziinkii kan jedhaniin sunis bareedaadha. Ziinkiin kun mineraala wahiiti. Mineraala jechuun kan gartee qaamni namaa kun gosa sibiilotii tokko ni barbaachisa qaama namaatii fi ziinkiin suni sanirra barbaachisaa jechuudha. Immune systemii namaa kanaaf barbaachisaadha. Karaa biraatiin maayirratti waan gartee duratti haadholeen teenya nu himan waan akka qullubbii zanjabiilaa abasuuddaa waan akkasii sanii isin irraanfatinaa sunis bu'aa qaba. Waan qorannu fakkeenyaaf amma qullubbii yoo fudhanne qullubbiin antivirus, antibacteria, antifungus gartee isaan kana nijjeessa jarmii dhukkuba fidan kana nijjeessan ka jedhamu qorannoon sanii mul'iftee jirtu jechuudha. Qullubbuma gartee namni nyaata godhatee yonna ijoo kana. Kanaafuu dooziin hin beekamu rakkoon sanii doozii haga fudhatu qabnu hin beeknu. Kanaafuu haga dandeenyutti abbichaa beekaa jechuudha. Xiqqeessaniitu yoo fudhatamu bu'aa qaba. Kanaafuu waan gartee aadaa teenyaan itti wallaannu san akka qullubbii fi abasuuddaa zinjibiil waan akkasiisan illee hin irraanfatina manaa hin dhabina. Bishaan dhuguu hin irraanfatina. Keessaa yeroo ammaa kana ni oowwa nu bira hedduu oowwa ni hurkina. Kanaafuu haga dandeenyutti replace godhuu nurra jira. Hurkaa nurraa ba'u kana replace godhuu bakka buusuu nurra jira jechuudha. Yoo seeliin qaama namaa goggoyde dhukkubni qaama namaa kana keessa faca'uudhaaf laafaadha. Saniifuu yeroo ammaa yoo ala deemnee gartee hiriira bahuudhaaf ala turre qaamni keenya dehydrate ta'uun mala. San gubbaadhaan dhukkuba adda addaa jira. Dhukkubni hamaan kunis deemaa jira. Saniifuu bishaan fudhannee bishaan akka gaariitti haa dhugnu goggogina qaama keenyarra haa eegnu. Maaliif seeliin goggogina hin qabne seeliin bishaan qabdu dhukkubni keessa ceehuu hin danda'u yookiin dhukkuba ofirraa dhorkiti. Saniifuu haayidireeshina qaama keenyaa eeguun nurra jira. Bishaan hin irraanfatinaa bishaan gahaa. Bishaan kun qaama namaatis flash godha jechuun flash dhukkuba maali waan akka summiitis yoo toxin yoo qaama keenya keessa jiraate keessaa flash godhee baasaa jechuudha. Karaa fincaaniitiin gara hurkaatiin so hydration qabaachuun hedduudha bu'aa qaba. Jara keenya gaa haganumaanis ni qaba waluma yaadachiisuudhaa fi tanumaa fi naggoota irra deddeebi'eetuma isiniif wanta akka dubbatu fedha. Kanaafuu galatooma jajjabaadhaa gara biraa jajjabaatu nurra jira. Fuuldura deemuun nurra jira. Irraanfachuun nurra hin jiru. Garuu fuuldura deemuun nurra jira. Jajjabaadhaan isiniin jaa. Nagannaa jiraadhaa. Yeroo biraa wal garra.